qaba. Amma wallahi akkattiin dha. Kanaa taa miti. Ati intala mucoon tuni Itoophiyaa irraa dhufte ilmaan lama raggattee as dhuftee hoggaa siin fuudha naan jettu sheemiin sin qabu. Eenyu? Si. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota hordoftoota keenya. Salaamtaan kiyya kan onnee irraa ka'e lagaa fi laggeenii fi gaarran qaxxaamuree bakka jirtan maratti isin haa ga'u. Arraan tana fannisa irrattiin piraankii ajaa'ibaa dalaguu deema. Piraankii tana egaa walumaan agarra. Geelee tiyya wajjin piraankii ajaa'ibaa irratti dalaguu deema. Akkanaaf akkas ijee isiniif himuu hin danda'u walumaan agarra. Walumaan turraa. Kaameraa tiyya kiyya dhooyfadheen jira. Kaamerattiin dawwalaa daawwattoota kiyya. Aloo. Aloo. Aloo, salaam alaikum. Salaam alaikum. Akkami nagaa? Fayyaa jirta. Fayyaa lola alhamdulillah. Isa kabbadde. Haatuma dalagu manaa ture amma manaa jira garuu. Hogita akkasittiin haajamee dhufuu dandeessa? Ebiisa. Manaan jira. Maali haajaa kan? Haajame egaa haajaa baree haajaa jabduudha gaa dafii kottu yoo sii mijaa'e kottu hogita akka ni deemta. Hayyee yoo naa mijaa'e daqiiqaa 5 booda na eegishaan. Ammaan fedha kaaree amma amma. Kalaas rakkoo qabu obsi xiqqoo ni dhufa. Waan obsanii miti gaa dafii kottu. Maali gaa dubbiin kun maali lubbuutti rakkoo jira? Wayyaa dafi kotu ka rabbii sii darra laa haajaa Haajaa jechuu tun haajaa akkamii garuu? haajaa ajaa'ibaa wallahi yoon akkaan jee sitti himu hin beeku kaa gammachuu aadaa gammachuu yoo si yo Ati yoo yoo gadda taates gammachuu jetta ati sana hin beekne. Laalaa gammachuudha atis gaddee isa jiraa miti yoo na bira dhufte malee waan himuu hin taane silaa bilbilaanis si himaati dafi kottu mee. Hayyee obsi. Yalla dafi gaa ammaan fedhala. Hayyee. Haa seeni. Maali gaa dilli kun? Wayi nu bakaadhatte immoo. Eh? Akka. Way taa waliin dubbisna otoo nan waliin dubbisne immoo. Keessumaa kana maali? Keessumaa qabdi? Keessumaa bira jira. Waliin dubbisna irraa. Maaltu miti waliin dubbisna? Lafa na dhiistanii nu wal. Otoo anu taa'utti hin jira maaliif kaatee dubbista? Ati si dura beekaa wayii. Maali gaa? Maal koo qabu? Laafa otoo nan sitti isii dura beekuu akkamitti dhuftee dubbistee? Maali ajaan dila kana yaamteef? Jarjarri dila kana maali? Egaa jarjartee gaafattee garuu. Jechuun egaa ajaja duraa tan fagootti himuu hin taane. Haajaa Jettee jabaan dhiifamaa achi garuu dhageessi kenna. Ilmi dhiiraa tokko kajibuudhaaf hin tolu tamaan. Dhageesse? Sirriidha. Isi sana ni beekta? Mees sana wal bira. Afisiisota ol barra amma keessumaa nama keessumaa hatattamaan afaan hin bu'ani. Kijibuu jettu san itti naa deebi. Ilmi namaa kijibni irraa bareedu jettu san. Kijiba laal dhiirarraa kijibni haraam. Dhiirirraa kijibni hin tolu. Namurraa ooluu hin tolu. Ni beektaa? Sirraayis hin tolu. Akkuma fedhe irraa hin tolu. Dhalaallee reemaa miti. Dhiirarraa keessaa dhiira jika fageenya. Dhage. Madaquu jirta? Haya haya. Eewa. Dhiira jika fageenya obboleessa. Amma namaa jira caljiiqa. Caljii Amma kanaa tuufee nama taa maali miti. namatti barsiisa? Caljii kanaa taa miti. Ati intala mucoon tuni Itoophiyaa irraa dhufte ilmaan lama raggattee as dhuftee hoggaa siin fuudha naan jettu sheemiin sin qabu. Eenyu? Si. Isiin haa jettu re. Isiin haa jettu ilmaan lama irra dhiiftee dhuftee obboleessa. Isaan gaafata. Wal gaafadhaa Namni meesoo. ati. Eessatti si argan? Uy, ati nan beektu. Boolaan safaa tan taane safaatiin alaamma. Ati nan Waan hin beektu. taane qoosina. Eenyu maqaan isaati? Maamad Abdullatiif itti Maamad Abdullatiif eenyu maqaan Egaa isaa? Maamad Abdullatii fi qoosaan isaa Fannis Dubraa jedhaniin. Sa. Haa ati Hayyee beektu si kijibdee. ilmaan nama narraa qaba. Ati si dalaadha anis si dalaadha tamaam. Yaa obboleettii tiyya siin fuudha Hin jeeti. sobamin anillee hin sobamu. Dhageessitiin. Itoophiyaa irraa Siin ka'ee si fuudha jala dhufe. gaara galeetiin gaaraa galchee an takkaa fuudheen beeku nama hin beeku naan jee gaaraa qabee galchee hoggaan gaaraa galche bakka isii tana malee eenyutti na geesse mucaa Boo karaa deemuun si sobinatis. itti na geesse Dubbii malee. Karaa deemuun si soba. Kun siin fuudha naan jee naan mareetee guyyaa baay'ee lama qabannee jira naaf inni. Ayyaa ajaa'ibni na qabatee yoo ilmaan lama narraa qabaan sin jee isa barbaadaan as dhufe Hayyee mana obboleessa. keessan kanallee odumaan gaggaafadhu odumaan gaggaafadhuutiin dhufe mucayyoo takka bira dhaqaa naan jaa. Mucayyoon bira dhaqu sana edaanuu sumaa wal ma beeknaa wal. Ana kun na bareedu. Ati maal jiru jirta? Maal jechuun Maal callaa? Waan hin taane naasina. Oo Calljaa akkam isin? waan hin taane wallahi calljaa. Kijiba dhaaba. Silaa isattuu gisee qabamtee akkanuma bara. Laabbole wanni kanaan taatu irraa dhageessee baga rabbii Abbaa ilmaan kiyyaa baga dhuftee ee bagaan dhufee baga dhuftee abbaa ilmaan lama atitti ilaalee haadha tiyya. Kanuma akka keetii rabbi si haa jedhu. Aamin. Saba waan haasoftan dhabdani? Waan haasoftan dhabdanii maali dhugaadha? Waan haasaa. Isin tuqaa si beekan Akkamitti akkamitti yeroo dura dhuftu obboleetti namni haadha ilmaan fi nama jiru ni beekta een hin beeka. Fannis dubraa jedhama maqaan isaa haqoosaa jettee na gaafatte achirratti namani maali si beeki silaa si Ilmaan lamaa yoom takkaan fuudhe takkaatu si ergee irra malee. intalaa fi gurbaan irraa qabette beelee. Ee ilmaan dubbanne. ati tanaaf akkaan sin jeedi. Dubbadhu na wajjin. Akkanaa kana tamaam. An garuu Itoophiyaan na shawwadee barbaachisaa sun dhufee maalitti mana kee kanaa beeku? Aboo na wajjin dubbadhu si wajjin dubbatini. Nama akkanaa ni beekta. Boona laali haa seen sin jee eessa nagarte takka. Eessa nagarte ati ilmaan narraan Yoo qabdu. deemee kijibini maal? Maal Ati kijibsiisan namsa dhugaadha? Haruusa kan si garsiisu? Akkanarraas hayyuu. Haruusa kan ta'e Itoophiyaatti si garsiisa qoy. Mee dawwaala hojjetu kun haa Aruusa namaa yoo namaa hojii godhate isa jechuu qabda tu. Si'aachuu Oo godhatte. sakaataan taane taphatina miidhaa. Si'aachuu godhatte. Oo dubbii dhaaba nana asina dhaa waan Filima keessi jalaa mul'ate laa. Jalaa mul'ata. Akka nama Hattuu fuudhanii gisee irra qabdu qabamte sun. akkanumaa bara. Silaawu. Akka nama fuudhanii sana. Allahu akbar. Hin fuune maal jedhu. Waan haasoftan dhabdani. Laa hin fuune naan jedhu. Haa waan nama haasoftan asina dubbuma fakkaatu haasaa faayidaa Hin fuune dhage. Ati mana fuune. Hin fuune naan jedhe. Ay, sobomin obboleettitti yaanuu si dhufeetiin jira yoo atis dubbaan akka yaddalaa taate hin sobomin. Haarra akkana na godhe boruus akkanuma si godhe. Asiin ol deemus karaa suulii kana maal jee akkanuma si godhe. Isa barbaada namaan Fattaalummaaf nuti waan biraa. Fattaalummaadhaan dhufe. Ati akkamitti Itoophiyaan na dhiistee as dhuftee dhalaa biroo fuutaa? Ani tunis dhalumaa maaliin sitti hime? Ilmaan kee babbareedaa san Samanaa baasuu jirta muzaayira. Way anaaf badee ani maal jabe. Ilmaan Atu eenyu dura maqaan kee takkaatu sin jedhe maqummaa maqaa eenyu. Anan gaatu Abdallaan naan jaan akkamitti nan Haadha beeku? mana keetii wallaa ta'u. Wallaa ati hattuudha akka. Suma shawwatin gaana shawwadee. Baga na shawwadde amma dura na shawwadde gara na shawwadde. Awlaan dhageeffadha. Waliin isin deeyan ulaa sana gadi been Eh? kijiba dhiisaa. Kijibaan Waan dhugaadha. la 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 waan na yaamtee fichaanitiin haasaa Wanni dhageeffadhu siyaame- dhageeffadhu dhaabi haasaa haasaa fakkaatu haasee malee haasaa haasaa hin fakkaanne naaseen Haasawwan haasaa waan nama kijiba. aarsu naasina Haasoo. dubbii firii qabdu dubbii fudhatama qabdu. Ormi anaa waa takka gaafata. Ati ma yaadannoo takka si yaadachiisu mee? Kanuma gaafa aduu sana guyyaa tokko waa hojii dabarsine takka. Awwa sheexanummaaf deemta. Laal Wayiin sii mala. Nan baareessifne nan baareessifne. laa kijiba dhaaba. Kijibaa miti gaadhu baadha. Dhage. Simba. Eh. Lantaan siin jee. Isii of isiinis haadha ilmaan keetiitimi. Na diddi jettee akkana godhatiniiti. Haqa rabbii miti. Haqa rabbii naan Ati af Dhalaan miskiina waan ta'eef. af ilmaan ati dhaabbadhu obse ilmaan lama narraa qabaa jettee ni fudhatta ni amantaa. Hin qabate isiin tun intala dhalaate kijiba sirra. Ni amantaa hin jeen Laa, ni fakkaadha nama ilmaan lama qabsan ni fakkaadha. Saa jennaan harree gurri tokkoo jaan. Narraa baasisa narraa baasisa fakkaadha nama Tun na mudatti. nama ilmaan lama qabu fuudhee ilmaan lama qabu san fakkaadha. Laal ijoollee amma 15tu Deebisaa na deebisa. een fakkaata. Nama ilmaan lama fuudhee san ni fakkaadha. Dharraan tanis Dhugaati irra yibana teere. Duraanii Af ni fakkaadha. Khalas. Meesuma tana ija. Obsi, sibiiluma. Ni fakkaadha. Obsi. Qabbana. Wal dubbisaame. Qabbana jiru obsi. Naami wal- Xiyya narraa baasi. Ni fakkaadha nama ilmaan lama leessa. Ni fakkaadha. Arra yibana teere. Animo. Arra nagarte. Arra jaartii ta'e Duraan maal akka- jaartii ta'e garraan inni ijjina irraa banamte obboleessa. Duraan maal si cufe? Eenyu? Ati. Wayne. Gaafa Garaan sana sirraa. jaalala ta'e qabdi tamaam siitutti. Haa kijiba dhiisii. Gaafa sana jaalala ta'e qabdi. Jaa- Gaafa mana keessatti soduma akkatti harkaan na fiiguuti. Akkana. Keessumaa dhaggeeffadhu namaa waliin hojjetin. Namaa waliin hojjetin. Namaani. Keessumaa mijaartii. Yaadan taane haasaan taane haasofte. Yaaboo boodaas akkan mana gootaa isii tana rabbii jii kanan godhini. Taayi. Rabbiin sun dhiisu taayi. Akkamiin godheen isii waliin beenu hoo kijiba dhiisaa. Kijibaa miti dhugaadha. Kijiba dhiisaa. Wallaahi kijiba dhiisaa. Us kijibaa kijibaan waan. Hayi baasii isiin isiin fattaalummaa namaa maallaqa kanneen ijaaree erge malee waan biraatiin dhufne. Maal- Baasi. Eenyu? Keessumaa ta'eetimi dubbachuu hin danda'u. Gaafa gaafa biyyaatti si abboleettitti jaartaan mana siillee Isii beekuu bira isa dhuftiidhaan gaafatu. bira dhufte. Isii bira dhuftiini namni nakka jeessa. Siin isaan gaggaafachaa Warra keessan beekti, haadha ta'e beekti, obboleettii ta'e beekti, saa Warra keessan warra warra isaan keessan guutuutti hin beeku. guutuu guutuu beekti. Mee akkam taataayyee? Ija faffacaasinsa adiidha barra kun qabu. Feetu haa beektu. Afur bakkaasisee. Feetu haa beektu illee feetu haa wallaaltu illee. Siin nakki jibee Ani siin agarre. Dhaggeeffadhu ani siin agarre. Ati nagartee takka har'a malee. Si agaruma si wajjin ciisee beekaa sin jeeba. Yoo amanu baate suuraan ol nuti hojii kana hundaa si Yaa harka nan beele wallaahi harka nan beeleessina dhaggeeffadhu. Harka nan beeleessina. Anaas akkanuma gaa. Yaa Tani si akkana goote, tani si haadha ilmaan lama akkana goote, an booda maaliif na dheessa? Bagaan si arge. Yaa shawwade maa bagana shawwade na shawwade. Eda hee? Ilmoon namaa jaalala qabdi, atilleen hin balleessine, jaalala qabdaa jaalatte. Ilmi dhiiraa tokko bultiin kijibaan jaaranillee inuma Boru galman diigamti. Geessu boru diigamti. Dhugaa himanii dhugaa wajji jiraatanii. Kanaaf obboleettii, waan akkanaatiin siin jaa, atilleen yoo sii taate itti fufadhu, yoo kosiin taane taatellee irraa dhaabbadhu. Karaan irraa na mudate kun boru siif ta'a na fakkaatti. Garuu akka yaada kiyyaatti, akka mataa kiyyaatti kazeetii yaada ture. Inni garuu abbaa ilmaan kiyyaati. Itoophiyaan na fuudhee na dhiisee deemee, isa barbaada mana kee kanallee hin beekuu deemee as Sa dhufe. eenyunni? Kanaafuu Wallahi waan akkanaatiin. awwa dhaggeeffatu daraartu si jechaa qabatu jira. Si bira teessee kun jiru jirti. Naaf jechi isiif jecha na Osoo kabaji. kophaa na dhuftee kijibde anaaf beeka akkaan godhu. Laa naaf Garuu jecha sirriitti- isii kabaji. Ah, Naaf laali, naaf yaa jecha ol. kabiin isiif jecha na kabaji. Haadha mana Haadha keetiiti. ilmaan keetiiti. Haadha ilmaan keetiiti. Siin na fure. Eh? Siin na fure. Abbeetii si Ammaalitti si fuusise. beeka jingaasi dhuftee na jaalatte. Abbeetii si fuusise, garuu ani asittiin si jaaladhe, hin fuudheen beekuu waan Af garaan. af amma isiin haadha mana kiyyaati. Ni amantaati. Eh, Ni amantaa, ni haqatta. Ijoollee si Haqattaa hin jee dura. Laa ijoollee siiti. Saayidittiin si galgala kana bira dhufteeti suuraa ijoollee teetiin agarsiiftu. Ilmi dhiiraa afaan suma fakkaata. Suma Laal. kutee lafa kaa'e. Tapha dhiisa amma. Bara obsa na bitachiisina. Obsa si jiraame. Keessummaatti jedheen obsa jiraame. Haadha mana keetii deebi'aa ture. An keessummaa miti, siin Awwa barbaada. laa dhaggeeffadhu. Siin barbaada Keessummaa miti, ta'e. keessummaa miti. Ati gaafa mana jirtu Siif sana keessummaadha. maal maal jiraannu ballettee taa'e haa wayi. Maal bara. Awwa wallahi ni dhuqame. Woo dubbii dhaabi kaanoo. Wallahi obsa. Haa jaalati na yaamtee akkana. Dubba kana. Biyyatti sakama gajin kan. Biyyatti sakan maal Dhaabbadhu, waa isheefis hin qabu. Egaa haadha mana keetii kana hedduu kabajataman, garuu isiidha qabda jeetillee sin jibban. Maaliif jennaan garuu Shari'aan afur ayyamteemi. akkaataa Yoo gartee dhugaa gaara ilaatan. keessa galchisan. San dura Ati dhaggeeffadhu, xiqqaa guddaan hoggaa dhufe bultii ta'e diiguuf nama yaala. Yaalallee ni milka. Nama akka keetii kana. Laa bultii diiguuf. Wallahi ni milka. Haadha mana Namni keetiiti. namni nama bultii diiguudhaaf yaalee yaaliin sun milkaa'uuf akkana laalee fuulduraa beeka. Siitu Haadha nama mana keetiiti. siitu nama karoora hin qabne. Haadha mana Siitu nama yaadan dheeran. Ani moo. Ee, tanaaf isiin dhuftee nu jidduu fattaalti malee. Akkamitti fattaale? Awwa, ijji Ati abbaa mana Ijji kiyyaati. bariisi. Akkamitti Wallahi fattaale? Akkamitti? dhaggeeffadhu. Ati abbaa ilmaan kiyyaati. Abbaa ilmaan kiyyaati wayi. Haadha mana keetii. Asuma na shawwatte, ana fuuseetu sin fuusisu, ana fuuseetu sin fuusisu. Qaanfamtuu maal lama sii qabdi. Bara raba Suuraa leetu. ijoollee teetii jirti argan. Waan inni itti amane duraanillee namannee ijoollee teetiin arga. Sii farattuun isii miti bakka. Ani moo. Naagalee jira. Ani. Farattuun si'u sii kijib duraa. Annatti mani bar anni hin dhaggeeffatu. Abbaa ilmaan kiyyaa ta'uu. Abbo safaataa ta'an yaa Abbaa wata. ilmaan kiyyaa ta'uu shakkiin qabaatin, ilmaan lamaa sirraa qaba. Awwa wallahi akkattiin dhaaf. Yookaan wasi. Yaabu yaabu qabaa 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 qabaa. Yaabu naa deebisaa, naa deebisaa. Naa deebisaa, naa deebisaa. Nagatiisi. Yaabu naa qabaa, naa qabaa, naa qabaa. Hin fedhuu, nagatiisi. Dhiifama, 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 yaa abbaa ilmaan kiyyaa. Biraa jedhe kana Prank, prank, prank. Prankiin godhee mucaan kun prankiin godhee isiniin jaalladha. Kabajamaadhaan isiniin jaa prankiin godhe, prankiin godhe, fannis jaaniin mucaa kana. Oo dubbii. Eessa na beektan? Wallahi. Prank ajaa'ibaa ture. Prank ajaa'ibaa irra sana goonee, wallahi kabajamtoota daawwattoota keenya. Amma kaamera maqaan achi qabi yaa. Duraanuu gurraacha akkana gubate. Akkana gurraacha. Akkana Prank si goona barreessa. Kun olaa prank ajaa'ibaa irratti dalaganne. Akkatti irratti Akka gubate kun olaa akka gurraacha mela. Gartanii. Amma achi qabi yaa. Dhiifama godhula. Dhiifama nu godhe. Dhiifamni kana jira, waan hin taane haasofitanii Hayya. haasaa qotaa kana. Fokkotaa miti, gaammaa tan dhiifama nu godhe, kalaas nus si balleessi. Ilmaan shaniin qabaa'u. Ee, ni qabda, kalaas amma dhiifama nu godhe. Isin raayii miti malee isin hin beeku, dhugaa himu shaniin qaba bakka. Akkami akkatti qaba. Shan qabdu sim jibbu. Allee mucaa kanan beekuun isiniin jaa, kanaafuu prank isin goonee, ijoollee teenya galatoomaa. Hayya. Dhiifama godhi gaa, kalaas dhiifama godhiif. Dhiifama nu godhe haa, kalaas. Dhiifama nu godhi gaamma. Dhiifamaa sin jaa. Dhiifama godhu. Dhiifama, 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 dhiifama. Hin fedhu.